خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Namni ijoollee tana nama jijjiiraa jira malee inni haaluma tokko irratti taa'u qaba ibsa. Rakkoodha wanti kun. Namoonni namni as keessa qaraashee mijaatiin jira kaasatti jira. Kan ta'uu baatu bilisatti yeroo san seenee baasuu qaba beeku. Walumata qabeetiin baasaa bilisa. Wanni nama rakkisu hin jiru. قال وأن عطف على الخبر الأمر ذلك والأمر إذن أن الله مؤمن سني بفإن جي خنا إذا خالص واني جمل جمل جانكون جي خنا قلت garam muummittoota laaluudhaan namni tokkollee ka bifa kana seenee jiru. Kitaaba jira lamaan keessatti ilma xaafii osuma jedhanu kaan iskaabiraatti ilma deemu tokko jiru. Duguugee fixuu dadhabee jira. Isiisan ammoo sirreessinee jira gaafadee karaa lamaan seenee jira. Gaarii wattaquu. واتقوا Wattaquu sodaadhaa yaa'ee. فتنة Mokora sodaadhaa duuba mokora sodaadhaa yaa'ee. لا تصيبن Mokorri suni la tusiibanna jennaani. Mokorri suni mokorri suni mokorri suni mokorri suni kan hin tunne yaa'i. Kan hin tunne jechuudha. Hin tuqin jechuu barsiisaa akka dhageessi waan akkanaa. Laa tusiibannaan kun hin tuqin jechuudha. Nahiitu eega amriitii dhufee jaa jira. Fakkiidhaaf wanti kanaa maal taate jaa? Haaya in asaabatukum inna isaaba garte in asaabatukum laa taqtasu jechuu isaabatuha. Gaariidha akka haala in asaabatuhum laa taqtasu isaabatuhaa hajaan kana. Kanaafuu sodaadhaa mokora sodaadhaa laa tusiibanna kan hin tunne jechuun hin tuqin jechuun keessa dubbiidha. Isaan sani qofa kan hin tunne jechuudha. Haani fi haani wajjin qabatti jechuudha. Aayya in asaabat haa in asaabatuhum laa taqtasu isaabatuhaa jechuun bihim. Akka kana keessa dubbiin haalaan hallayyaa. Hidhamni isaa fagoo jira. Aaya wattaquu fitnatan mokorrii sodaadha. Laa tusiibanna isiin hin tuqin jechuun isiin suni yoo isaan tuqxellee isaanuma san qofa kan hin tuqne jechuudha. Kan hin tuqne alladhiina zalamuu. الذين ظلموا Warreen lubbuu isaanii miidhe jechuudha kan hin tuqne yaa'ee. Minkum منكم isin irraa yaa'ee. خاصة Isaanuma qofa kan hin tuqne isaanuma bichaa kan hin tuqne yaa'i. Nama nagaati fi nama hamallee jechuudha. Nama nagaati fi nama hamallee ka waliin galtanii ammaan tana jechuudha dhoowtu jechuudha. Ka walumaan dhoowtu jechuudha. Abbaa zulmii sanii fi abbaa zulmii san hin ta'inillee. Dhiiroo maaliifi? Aayya iddoo hadiisa keessatti hogguun baasu gaariitti ajaja hamtuurraa dhoorga. Takkaa'u yushikumullaahu ayyummakumullahu bi'azaabin jennaa mire. Abbaa Bakrii sanillee akkatti seenaa mee mutasara nawaaya keessatti illee akkasi seenne jechuudha. Kanaafu jechuudha maal jedha fanajjeena alladhiina yanuuna ani suu'i wa akhadna alladhiina zalamu bi'azaabin ba'iis hin jenne sanillee eeyyee dubbiin akkatti hogguu waliin nama qabatu takkaa jira jechuudha. Musiiban jechuudha addunyaa tuni hanagaa hanagaan qabnellee hogguu wajji dhoowtu jira jechuudha. Hogguu isaanuma bichaa dhoowtu jira. Kanaa miti nabi nuyi irraa qabne haasaa ture. Hogguun immoo haanii fi haan fiidoo waliin tuquu jira. Akka kana amnitti magaalitti ajajuutti lakkisuu fi naannoo kararraa dhoorguu lakkisuu bichallee osoo hin ta'in hogguu garii kanamatti gufattuu jira. واعلموا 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 دوبا بيخا دوبا أن أن الله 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 يا إيه. شديد العقاب. جباتا قطاطتي بيخا جباتا قطاطتي بيخا قطا نساء جباتا بيخا يا إيه. Haaya nama asbaaba san keessatti hin jirrellee akka tuqu jechuudha. Haaya hogguu garii immoo abbaan badiidha badiin isa marbicha irratti gabaabatti jechuun tan akhiraa haruu abbaa san malee waa qabdi. Taan addunyaa kun yeroo garii isaan bicha irratti hogguu gabaabbattuu fi hogguu kaanillee wajjin dhoowwitu qabdi jechuudha. Kana booda. واذكروا Laamtu naahiyaadha naqee takkatti seenee bahe kam jechuudha. Akkana goona gaafii. Isuma kanaatu lisaan isaanii keessatti jira jechuu argaa jirra. Haya. Ayya waskuruu. واذكروا Waskuruu yaa duuba. إذا أنتم إذا أنتم أبون بيسن دوبا. قليل قليل وادق شوتا تمي يا دردايا. مستضعفون مستضعفون جناني hogguu isin jechuudha jaletti lakkaamtuu taate lakkaamuu taatanii yaadadhaa yaa'ee في الأرض biyya Makkaa keessatti yaa'ee تخافون isiniin sun kan sodaattan haala taataniin akkana goona jee yaa'ee eenyu baana dhiiroo kun muhaajirtoota baanaa muhaajirtoota seenaa jiran sodan fil ardii Makkaa hogguu goone. Ayya akkasani duuba dubbiin kakkanaati duuba ayyee adda addaa ogguun beesi waa xiqqishoo taatan ammallee ogguu isin jalatti lakkaa'amoo taate yaa kabar bada kabar goone fil ardii biyya Makkaa keessatti takaafuuna تخافون sodaatan haala taataniin duuba أن يتخطفكم الناس namni duuba isin bubbutatu namni isin bubbutu ka sodaatan haala taatanii yaa'ee namni isin bubbutu ka sodaatan haala taatanii yaa'ee butuu ka ja'an kun dafanii waa fuudhutu butuu jaama maaliif akkatti buttee guu jaanii haaya kuni naasee kanarraa eenyu kuffaara Qureeshii kana akkasii isaanii baana jennaan waqiilaa faarisu warruumullee yaa'ee faawaakum فآواكم Dachin guutuun irratti wal taate gaa'e faawaakum Allah isin qubsiise duuba وأيدكم duuba Allah jechuudha kan isin qubsiise jaratti muhaajirtoota Allah kan isin qubsiise duuba وأيدكم isa isin qubsiise jechuudha dirra yaa'e aawaa ilee bilmaddi awaa bilqasritti illee ka isin qubsiise Allah ka isin qubsiise yaa'e Allah duuba ka isin qubsiise yaa'e isa ka isin qubsiise duuba hayye biyya Madiinaa yaa'e biyya Madiinatti ka isin achi maxxanse ansaarota irratti ansaar gara ansaarotatti isin kan achi isin maxxanse yaa'e qaama tokko jeeka wal bira isin fide yaa'e gamantiin jechuu qaanqeen gaa'ifaa jira gaa'e amantaa asumaa fudhataniiti gandi sun achi cimaa jira duuba dubbiin kakkanaati turte yaa'e gara ansaaraa gara Madiinaa dubbiin taate haa. وأيدكم Allah ka isin jabeesse duuba بنصره tumsasaatiin ka isin jabeesse yaa'e tumsasaatiin kan isin jabeesse yaa'e tumsa isaatiin ka isin jabeesse jechuu kunis jechuudha bakkoolee lolaa adda addatti akka suuraa Toobaa keessatti haasofnutti ويوم حنين himire kanaa fi lolaa Badriitii fi waa'ee azaabatii fi bakkuma cufa keessattu ka isin jabeesse juba maleekotaa yaa'e. Jabaadhaa jabaadhaa walitti daani dachii bichaa dubbiin hin ga'u jenne egaa duuba muhaajirtoota fi ansaarota walitti dhiyeessine duuba achi booda maleekotallee dhiyeessine yaa'e. Muslimni harka tokko ol qabate yoo bahe malee dukkanti biyyattiidha guutte duuba ورزقكم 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 jechuun Allah ka isin razaqe yaa'e. من الطيبات من الطيبات jeeya gaggaarirraa kan isin razaqe gaggaarirraa kan isin razaqe yaa'e. Haaya tayyibaatii ammaan dura bal'inaan hin haasee fakkaata wanni tayyibaatii kun eenyumaatu namarratti haraam godha hanga jimallee seensisee jiraame bal'inaan dhaqee jira jechuun hasinutti awil keessatti karaafu inshaallah aliidhaan jammichi hogguu dhufe istigraaqa kennaa mire wanti takka wayi lafatti hambifata funaannatee fixaa bardachi waan tayyibaata ta'e takka ittiin hambisu. Kanaafuu har'a immoo sadarkaa tokkoffatti kan keessa seenu waa'ee boojullee qabannee deemne natti fakkaata. Suuraan suuraa Anfaalii natti fakkaata. Hedduudha haasaa turre inninis jechuu يدخل في ذلك دخولا أوليا hin goonu غنائمة akkas goona yaa'ee maaliif har'a duuba yaa'ee لعلكم تشكرون لعلكم تشكرون isin duuba jechuudha akka Allah shakkartaniif jecha akka Allah shakkartaniif jecha akka Allah shakkartaniif jecha yaa'ee baay'ee ni'mawwan kanarratti kan Allah duuba gartee xayyibaata isin irratti qananiisa kanarratti jechuudha. Haya. يا أيها الذين آمنوا Yaa warreen amane, yaa warreen amane. لا تخونوا الله. Hayyee, yaa warreen amane, yaa warreen amane, maqaa amantaadhaan hogguu si waame duuba jalattee istajiibuu lillaahi walirrasuuli. Yaa warreen amane, yaa warreen amane, maal nuun jechuu barbaadde yaa Khaaliqa keenya duuba? Yaa laa takhunuu Allaha. لا تخونوا الله. Takhunuu Allah, Allahan ganina, Allahan kaayinina, Allahan ganina, Allahan kaayinina. Yoo isa kaayintan duuba eenyuma duuba gartee isin eenyuma duuba gartee khiyaanaa isaa lakkiftan duuba Rabbii keessa muddaa yoo kaayintan yaa'ee. والرسول. Ganina kaayinina Allah yaa'i ammasoo. والرسول. Ergalleen kaayinina duuba, ergalleen kaayinina, ergalleen kaayinina yaa'i. Ergalleen kaayinina, ergalleen kaayinina yaa'i. Nabi Muhammad illeen kaayinina duuba. Nabi Muhammad illeen kaayinina yaa'i. Akkasani duuba. Kanaafuu inni khiyaanaa keessatti naqsii jiraa yaada jedhamu argaa jira lugaa keessatti. Haa ta'u jechuun kaayinuu baatanii yoo ahdii guutan guutu jennaan ni beeksisa. Itmaama aaya oofaa akkana jennaan jechuudha. Guutee atmaama guutee oofaa guutee akkana jedhanii duuba. Inni immoo ma'anaa hir'isuutiif keessaa qaba jedhan akka hasaaraa sanii. Ya'lamu khaa'inatal a'yun ammas ja'a. Allaan kaayininaa jechuun, Allaa kaayinuu jechuun maal jechuudha? Allaa yoo itti sharrasiifte kaayinti mun kaayinte. Yoo tokkichoomsuu dhabde, yoo dirqama inni sirra kaaye hojjetuu dhabde hoo dhiiroo hin kaayine? Eeyaayya, waan inni irraa si dhoorge irraa hoo yoo fagaatuu dhabde hoo akkasuma. Nabi Muhammadii kiyya hoo yoo fi jechuu bakka inni deemutti isaanii tolta gaa Rabbiin toltu yoo rakkoo takka irratti argamsiifte hoo kaayinti mun kaayine? Yoo gartee dirqama inni sirra kaaye raawwatuu dhabde hoo, yoo itti amanuu dhabde hoo, haa yoo ni waan inni irraa si dhoorge irraa fagaatuu dhabde hoo akkasani duuba jeeyyaa'e dubbiin takkanaati yaa'e watakuunuu amaanaatikum. وتخونوا أماناتكم. Sadaffaadha inni kun yaa'e tun Allaaf ergama Allaati bire kana ammoo biinumaa irra deebi'eetti jedhe yaa'e irratti haxxabe watakuunuu hin kaayininaa duuba. أماناتكم. أماناتكم جمع أمانة كجاياي لأنه يؤمن معها ممن الحق مأخوذة من الأمن جندو أمانة وانتيسان إن كاين نايب وان الرد والأمانة أبانا ميكون أكا أمانتاتسي وان مرة خامي جرامي هاي أكا نغان والدندني وجنجراتني ميري خارا خارا كان ديمني ميري أمانة وانتيسان إن كاين نايب. وأنتم تعلمون. Leessinuu beektaniin khiyaanaa sana leessinuu beektanii yaa'i. Haala khiyaanaa san beektanii jechuudha. Haaya haala isin beektanii jechuudha. Maaliif wallaala fi dogoggora yoo namarraa argame malee haala beekumsaatiin namarraa argamna mallattoo eenyuti jedhama? Mallattoo munaafiqaati jedhama yaa'i. Mallattoo kaafiraati jedhama yaa'i. Siina aaya siiraa gartanii munaafiqaatii fi kan kaafiraa jedhamaa mire. Akkasani dubbiin takkanaati yaa'i. واعلموا. Bifa kanaani deemta, bifa kanaani deemta yaa'i. سألوا يوم قريظة ما هذا الأمر النفى أشار إلى حلق أنه الزاوية dubbiin jabaatu isin gurgurraara eega gaar eega saayicha walii rasuulummaatu itti darbee dhiiru itti achi darbee saayicha tokko jee dubbiin as keessa seentii bakka tabarujuu min almunaafiqiin إلى أبي سفيان محمد يريدكم فخذوا زينكم فأنزل الله أسيب keessa wali qooytii kaafira kana wali qooytii wal munaafiqii jedhamu ni qaatu. Dubbiin takkanaati yaa'ee akkasani. واعلموا. Qatiliin Usmaanis asuma keessa seenan. Usmaan wannummaan tuqamuufuu jira. Wanni ajjeefamuuf jira. Haaya. Akkasani dubbiin karuu haalin ni dabarse. وأنتم عليه تعلمون خيانة سن بيتني واعلموا. واعلموا. واعلموا اسم بيخا دوبا. أنما أموالكم. إنما أموالكم جياي. Horawwan keessan yaa'ee. وأولادكم Ilmaanawwan keessanilleen duuba. فتنة Fitnatu mokkorriidha jechuu beekaa yaa'i. Mokkorrii jechuu beekaa, mokkorrii jechuu beekaa yaa'i. Akkattinaa beekaa duuba mokkorrii jechuu beekaa yaa'i. Wahuma gartanii ammaan tana aaya isin jallisaa beekaa jechuudha. Mokkorrii jechuun wama isin jallisaa tokko beekaa jechuudha. Maaliif sababaan dilii hedduu keessatti kan nama argamsiisu waa'ee qabeenya kanaatii fi waa'ee ilmaanii ilaalchisa jedhani. Ilmaanuma kanan ibidda bira dabarsa. Ati ibidda addunyaatu bira dabarsuu yaadda malee kan akhirattuu jiru namni kanaaf. Mokorriidha beekaa dubbiyyaa wama isin jallisanu beekaa yaa'ee. وأن آية. وأن الله Wama isin jallisani beekaa yaa'ee. وأن الله مسوء وأن الله ملي الله دوبا. عنده Hayyee ziinatul haati duniyaallee haaluma taatu akkasuma wajjin fitnaadhaan keessatti jenneeti waliin wal qabsiifte. Ammas waan Allah ammoo cindahum. عنده Hayyee mokorriidha kana beekaa waan Allah mallee Allah cindahu isa biratti ni jira beekaa yaa'ee. أجر عظيم Galata guddaa ta'etu isa biratti jira beekaa yaa'ee. Haqa duuba isa marataa duuba yaa'e. Qabeenya keessanii fi ilmaan keessan irra duuba. Akka duuba liyasuula lakum maa indahu min al-ajri al-mazkuuri. Galanni guddaa kan akka argattaniif yaa'e. يا أيها الذين آمنوا Baay'ee deddeebisee har'a ajaa'ibaati. Jala ummaa itti xiyyeeffate bareechee yaa'e. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warreen amane duuba yaa mu'mintoota kan maqaa kana qabu waame yaa'e. إن تتقوا الله Jejjiirratu haajamuu miti duuba. Ayye in tattaqullaa yooni bi Allah sodaattan yaa'e. يجعل لكم Haaya gaariidha yoo Allah sodaattan jechuun Allah sodaatuun wantoota inni itti ajaje kallafuu dhabuudhaanidha. Wantoota inni irraa dhoorge immoo keessatti argamuu dhabuudha jechuudha. Haaya akkasan haa. يجعل Gaarii yooni fi Allah sodaattan duuba yaj'al lakum يجعل لكم Allah isinii fi godha duuba. فرقانا Karaa ittiin baatan isinii godha. Karaa dinqii jaraa duuba. Jalaa baatan isinii godha. Karaa dinqii jalaa ittiin baatan isinii godha yaa'ee. Akkasani dubbiin qurbaana biraatu dhufe duuba. Akeekkadhu jennaan duuba yaa'ee. وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان اللي جاء يوم التقى الجمعان جاء غاف بدري سنين أما سو قرآن اللي فرقان جمع أما سنو إن يكون اللي فرقان جنما بيان قرتي بدر اللي فرقان ما ياي آيه duuba karaa dinqii jala ittiin baatan isinii godha takkaa'uu karaa haqaa baaxila gargar baafattaniin garte haaya karaa haqaa baaxila gargar baafattaniin eessan isinii godha takkaa'uu karaa cinqii jalaa ittiin baatan isinii godha. Furqaaniin kun manzaluma akkuma farqiitti faraqumarraa deema jiranii yaannahu yaj'al lakum min sabaatil quluub irraa isinii godha wa suquubil basaa'ir irraa isinii godha. Haaya shubaa jala ittiin baatan namaan godhu. Shubaa jala yoo deemte firqa taataa mire. Shubaa jala ittiin baatan isinii godha. Hawaan sodaatan jala ittiin baatan isinii godha. Addunyaa akhiraa keessatti illee duuba. Jarattiin jabaadhaa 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 yaa'i. Rabbiin sodaa rabbi sodaa waan guddaa namaa fidaa yaa'i. Amma soo. ويكفر عنكم Isinirraa sattaraa duuba. سيئاتكم Musayyaatiin jechuudha yaa'i. Hamtawwan teessan isinirraa sattaraa yaa'i. Hamtawwan teessan isinirraa sattaraa yaa'i. Akka hatta takkuun ghayra zaahiratiin hamma taatutti jechuudha. Hamtawwan keessa isinirraa sattare isinirraa haqas ni jenna sattaras ni jenna wayii isinirra mammaxxansuun ni jira. ومن يتق الله يجعل له مخرجا سورة طلاق آتا لمرت. Akkasani dubbii waliin ufassirri taraa takka gaayi. Ayyee isinirraa sattara jechuudha dilawwan teessanii ammasoo sadaffaayyaa. ويغفر لكم. Sadaffaan mee maaluma taayaayi ويغفر لكم isiniif araarama duuba dilawwan teessan isiniif araarama yaayi. Uma rakkoon والله hin jiruu yaayi. Kuni duuba jechuun dilii gurguddaadha baana kunti xiqqishaadha baana waan jenne addaan baafnu hin qabnu yaayi. Usiiseeni bahi bareechi yaayi. Wallaahu والله Allahu Allah yaayi. ذو الفضل العظيم. Saahiba toloolinsa guddaa ta'eeti yaayi. وإذ يمكر بك الذين كفروا. Muhammadoo kiyya ammas ka Muhammad itti gabaabbatu dhufe akka kalee yaayi. واذكر dubbadhu yaa Muhammaduu dubbadhu takkaa'uu yaadadhu Muhammadoo kiyya dubbadhu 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 yaayi. قوم لما تقدم من قولي واذكروا خجو آية آية نبي محمد جاء موسيتا نعمة guddaadha Nabi Muhammadoo kiyya ani kan sirratti qananiisaa jiru bareechitee beekuu qaba gaayi ni beeytallee ati gaayi akkasuma wajjin si biraa dhabamuun wayitaare in ta'uu natti dubbadhu yaa'ee hogguu sitti mee dubbadhu mee yaadadhu mee dubbadhu hogguu heelaa sitti baasu duuba. الذين كفروا. Warreen gabran hogguu heelaa sitti baasa yeroo ammaan dura dabre keessatti hogguu heelaa sitti baasanii mala sitti baasan yaa'ee maaliif jecha dhiiroo. ليثبتوك. Ejjennoo meeqa fudhataa jiran ejjennoo hidhaadhaa taakka ejjennoo yoo argan lubbuusaa yoo milkaa'an haaya galaafatu ajjeesuu lubbuusaa jechuudha. Gama biraatu yoo hin didames biyyarraa ofirraa ari'uu jechuudha kun nun ta'u jedhanii. Haaya heerawwan adda addaatis baafamaa xaxamaa jira karuu bira ga'uu hin dandeenye rabbiin kiyya bira dhaabbate bareeche. Haaya meehoo ليثبتوك. ليثبتوك. Akka siidhaniif jecha duuba akka duuba siidhaniif jecha yaa'e abseen tuma ilaa guuta akka siidhaniif jecha duuba akka siidhaniif jecha akka hidhaa sagalchaniif jecha ashuddu wasaaqa jenna suuraa Muhammad lakkoofsa 4 irratti argataa jirra. Haaya shaabiin ammoo ليبيتوك jedha akka halkan si ajjeesaniif jecha yaa'e ليثبتوك jechuudha jeeyyaa'e akka isaan si hidhaniif jecha akka hidhaa si galchaniif jecha yaa'e أو يقتلوك. أو يقتلوك. Akka si ajjeesaniif jecha duuba. أو يخرجوك. Hidhaa galchina kan jedhu yoo milkaa'anis يخرجوك. أو يخرجوك. Akka si baasaniif jecha makkaa tanarra biyya teenya jedhanii biyya duuba warra keenyaa jedhanii akkuma waan ati ittiin dhalatin yaa Muhammadu akkuma waan saba isaan hin tahin yaa'ee garsiisa jira. ويمكرون. Dogoggora isaanii haaya karuu abbaan xaalib jira gaa jiraa roorroo cufaa fudhatu waan ta'eef amanta didee malee haaya sabummaa walitti qabna amanta addaan qabnaa yaada jedhamu tarkaanfii bareechaa fudhataa jira Abi Xaalib haa. ويمكرون. ويمكرون jechuudha isaan ilaala baasan duuba. ويمكر الله. Laalleen ilaala baasa laalleen ilaala baasa jeeyyaa'e ta'eesaa maltu sani gaariidha yaa'e walii dhuftee miti maqaan wal dhufe malee duuba والله والله الله الله خير الماكرين. Irra caala warreen ilaa baasuti yaa'e irra caala warreen ilaa baasuti yaa'e akka kiyya beeku way jira duuba akkuman beeynetti isaan qaqqabne yaa'e aayyee rakkoo guddaa debisaan saaxillee duuba yoom waa'ee birraa quba qabdi yaa'e. Naggaadee baafnatti dhaqee walirra tuulee mijarra keenya gubbaa jala itti wal yaamanii. Wata akka ijaama qabde. Haayya. Gaafa isaan jiraa deemanis shirri guddaan nama xaxameelleedha badhaasni guddaan nama kennameellee. Gaala 100 gaala 200 eeyyee jira lamaan kanaaf. Abbaan Bakrii waan jiraatus gaa Nabi Muhammad jireenya isaati. Jireenya Nabi Muhammad jireenya jechuun Abbaa Bakrii waan ta'eef. Wal qabatanii deema waan ta'eef waan ajaa'ibaati. Wanti Rabbiin dalagaa ture waan nama ajaa'ibsiisu. Iddoodha hogguma makkaa jiranuu jeeyyaa. Isuma taa'e waa qara hogguutti dhufan duuba bakka tana jiran argani irraa achi deeman ammoo ni mul'ata yaa'i. Dirree keessa kataa'ee qaba. Jartiin tabbatii addaa biilaa bin umraata hammala talaxab kaji urjiin sun gaaf tokko na dubbataa tabbatii addaa biilaa bin umraatu hammala talaxab jeeti aasaa bu'ee suura bu'ee haasota bu'ee jee dubbataa abbaa bakri eessa jira jetti. Ati as jiraa bara bira jira. Goolii dura cararii dura irratti darba. Waan garree kama amma ijaan argaan jiru natti fakkaata. Hariif asumaan qara'u. Amma wanni waan garree illee akkam jijjiirtee sila rasuulli rabbi hadhiisa malee qilleensa irra kuchiisaa rasuulli rabbi jabaadha. Haya akka kubbatti sila wanni keessa darbaa. Haya haa ta'u hin jajjarin jariisa. Hin jajjarin numa waan dheedhaa. Deebisaa garii sogguu jabaatu numaa sirraa deebisa. Hayyee ballaqa jechuudha saa'ila liyoomi qajeensan. Tabbatee yadaa fi lahabiyya wa tabbaa maqnaanu wa maa kasaba. Haa itti hafasiru kana. وإذا تتلى عليهم وإذا تتلى عليهم اذكر مي دبت ونن دبني بنجيرو hogguu isaan irratti qaramtu duuban آياتنا ayatoonni teenya hogguu isaan irratti qaramtu yaayi قالوا qaluu jaratti ni jedhan yaayi قد سمعنا nuti duuba dhugumatti dhageenye yaayi nuti duuba dhageenye dhugumatti dhageenye yaayi dhugumatti dhageenye waan ati nurra qaraatu taana akkasiidha toora tifinjiirra dhageenye yaayi. Isatti hin bulanii maa haasan mi'a? Ayyaana gaa haasanii jallummaa jira. Tama akka isiitti mina tawraati wal injiilii irraa dhageenyee jirraaya. لو نشاء Osoo nuti feene osoo nuti feene osoo nuti feene waan jedhamee akeekan dubbii ajaa'ibaati osoo nuti feene duubam. لقلنا Silaan nuti numa jenna duubam. مثل هذا Akka quraana kanaa numa jenna akka quraana kanaa numa jenna. Way nama dhibaa miti. Mujizaa maal qabaa miti. Kuni duuba afaan arabaati. Wantiin duuba oofuu hin dandeenye hin jiru yaa'ee. Kana jetti bara. إن هذا Nadri ibn Haaris faa jedhanii abbaa Jahl faa jedhanii namni hedduu afaan hammaatu mayyaa ilma Khalaf faa jedhanii afaan hammaatti jarri osuma cuftinuu rakkoo qabdu walirra rakkoodha duuba. Inumaanuma jenna jeeyyaa akkanaa kana in haadhaa. إن هذا Inni kuni waan taane haatonni teenyatu waan taane haatota quraanaa tana baana. Inni kun waan taane yaa'ee. إلا أساطير الأولين Kijibawwan warra dur malee waan taane yaa'ee. Duraanuu katti saxirratti babarreeffatanii duuban akkasumatti dhufanii namarratti qaqqaraayyaayi. Qaayidaa nama gabroonfatuu fedhuutu duuban kan ol aantummaa barbaadutu kana oofa yaayi. Kuni maali namni tokkolleen isaan dhufuu kamitti hin dandeenye duuban akkamitti mujizaa ta'a akkanaa kun yaayi. Ayya haqumaa diduu fi naadumaa fi tamarrudaa bakkan jaamalee arganii jiran jaa jiranii. وإذ قالوا Mee dubbadhu jedhaniiti gaaf tokko inni maaxaynaa kan oofifaa jedhanii namni itti qoflee jedhanii bara. Bar namichuma hayyuu kanatti namni qoflee jedhan jiru. Mee saxuma takkitii tanichi oofu jedhanii waan kana fakkaatu. Baddaa gammoojjii waliin tuqe. Bara akka haaliqaa kanatti afaan arabii san dubbatuu hin danda'an jaa jiran. Ati amma inuun haxa'ee faa jettaami ati arabii ifiif jaama gaa. Waan gartee bakka illee hin geenye bakka namni qaroosan illee hin geenye. Waan ijaa'iba rabbiiti. Kana inumaa shaansi irratti deeme maal jechuu isaati jaani rabbi kana ta'e. Ati maal jechuu keeti? Sittu bamaa bannu biratti. Inni kuni waan taane geejjibawwan warra dur malee saxirawwan warra dur malee sajawwan warra dur malee waan taane yaayi kitaabawwan warra dur malee waan taane yoomaan jirani yaayi. وإذ قالوا وإذ قالوا واذكر mee dubbadhu hogguu isaan jedhan mee dubbadhu yaayi. Hogguu isaan jedhan mee dubbadhu hogguu isaan jedhan mee dubbadhu yaayi. اللهم Uno hogguu kana jedhan mee dubbadhu yaayi. Ajaa'ibumaan naqabate Abuu Jahaliitu sagalee kenne jedhan isii tan. Ta dura sun Nadri ibn Haaris jedhaa jirraami. Isii tan Abuu Jahali jedhan. Haaya qaama waan kana kennu laalaa jirra. Jajjaree dura ka kennu. Kunis akkasuma yaadaadha. Ogguu jedhamee dubbatu kuffaarri Qureeshii duuba. اللهم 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 يا الله إن كان هذا كان يوني بيتي دوبا هذا نخيوني بيتي نخيوني بيتي قرآن خنبا هو الحق خوني يوني بيتي إني خيوتي خوني هو خجانكا إني خيوتي دوبا إني خيوتي قرآن تيجي خوني يا هو الحق Wal haqa naa jedhin balleessini bareecheti iraaba isaa oofaa jira harakicha bareechi gadi ilaali. هو الحق Haraka jedhanii ni moo maal jedhaniin maal jedhu asiin na fudhatee gamasiin na deemee wanni natti baasattee didde haraka jedhaniin moo maal jedhaniin eh naani فتح في كسرة اللمة harakaan jedhamtu isii walirratti eh maaliif harakaa jedhamtu ani hin beekaa jee haraka jedhanii hin beeku sodda walitti ati isa kan ijatti jedhii gaafira dhala jedhamu guddisi jedhiiti maqumallee dhabuu dadhabdee isa ha ismin ishaara akka akkasiiti akkasiiti baama akkasiiti taasiif akka kanaati in kaana yoo ta'e haazaa inni kun quraantichi kuni inni kun maqaa dha'uu dhiisee inni kun yoo kan ta'u taate azama akka isaan jedhan kanatti yoo dhugumatti akkana kan ta'u taate inni yoo kan ta'u taate huwa inni suni الحق ضمير فصل عربي فصل ناقي inni suni huwa alhaqqu alhaqqu haqa yoo kan ta'u taate dhugaa yoo kan ta'u taate min indika من عندك النازل من عندك سبيرا dhugaa sibiraa bu'e yoonifi kan ta'u ta'eeya akkam na godhi jaa فأمطر علينا فأمطر علينا فأمطر علينا رتبوسي مرتبوسي حجارة من السماء حجارة من السماء جمع حجر كجان كان رقولي سمراتات نرتبوسي تكاو نرتروبياي رقولي سمراتات نرتروبياي تكاو نرتروبسياي رقولي سمراتات akka ummata ammaan duratti roobsitee oduu dhagguu dhageenyuu sanii warra duuba yahudaa nasaararraa kan dhageenyuu sanii addunyaa tanarraa dileet nu godhiyaayee ni gabaabaa jawaaba yoo dhugumatti kan inni dhugaa ta'u taate dilee nu godhi jedhanii haa dilee godhamtanii rakkoon jiru dhagaa isinitti buusu osoo hin ta'in nama akka keessaniitu muka isinitti cabsuu deema. أو ائتنا Ni gatta waagaa keessan jiru. Haa jarri kun gaafa haan wali guuree guyyaa sadii eega bule haal wajattum maa wa'ada rabbukum haqqani jedhe nuti garri warra hojii keenya waan dhugaa ta'u garre argitanii abbaa jaanii qab wayyaa qabe nati maal fakkaatti dubbi akkam sin goggodhan xannaqii san akkam taatesi haadha akkana dubbiin isaanii. هاي أقرأ شكر وتنو دبي كم كم درال أو ائتنا أو ائتنا أكاون كوت دوبا بعذاب أليم إتاتا الدلال ساتين كوت يايم إتاتا الدلال ساتين تكاون كوت يايم أكاسان دبين يايم وما كان الله أمطر أبوجان عذاب خيسة جاني مطر أبوجي رحمة خيسة جاجراني هايا dukkana malee muka kana bichatti hin gabaabbatu adda jedhan malee. وما كان الله وما كان الله waan taane duuba ليعذبهم آية كون دبو جاغر تغالي تبارو جاغر وما كان الله جد بزغال النقية الله waan taane duuba ليعذبهم isaan san ka qixaatu waan taane yaa'ee وأنت فيهم إنسان سمكا كتات وانتان ياي منسوخ بما بعد وهو ما لهم ألا يعذب ألا يعذب ألا يعذبهم وان جايباتي خن سري متشي كان نجي مالي. Hin gaaxamne. Wamaa kaana Allahu Allah waan taane yaa'ee. ليعذبهم. Ijoollee yaa aboo deemu. Deema ijoollee dhaabbatinaati. Deema jiin alaa kun. Si dubbadhu deema jiin asi. Samaaluma ijoollummaa akkam rabbi as kaa'e. Loontu loo fuudhee deema garamiini duuba inni taate. Mataatu wallaaltee bahe. Gorsuma dhabde. Wamaa kaana Allahu Allah waan taane yaa'ee. ليعذبهم. Isaan san ka qixaatu waan taane duuba. وأنت فيهم. Hayyee halaatee duuba isaan keessatti taataate yaa'ee. Halaatee isaan keessatti taataate yaa'ee. Haaya. Akkanaa mire Nabi Muhammadii achi jiru hanga fedhan oduu abaaran illee wanti tun ni argamti. Ijaarata mina samaa yookiin abdadda min aliim inni argama lamaan kanarraa tokkumaan nu dilee kun ijaa jira. Way argaman akkana ijaa jira. Hayyee amaanni tokko rasuulli nama keessa jiraatu nagaa tokko ijaa jirani. Isumaa jecha itti dhiisa duuba yaa'i. Yeroon nama dhufaa fi duuba yaa'i. Wamaa kaana Allah Allah waan taane duuba. Mu'adhibahum. معذبهم. Isaan san qixaataa waan taane yaa'i. وهم يستغفرون. وهم على إسان سن دوبا. يستغفرون. أرار مخرتنين على إسان سن أرار مخرتنين على إسان سن أرار مخرتنين تق أمان له أمانان جاء رسول عليه الصلاة والسلام حديث ما جاء توقع رسول إسان كيس تو أمانة توقع قسم بيتي سن وما كان لهم عظيم وهم يستغفرون له نمي أرار مخرتنا مخيس جراتنا كن نغاتو عزام إسال لنا من قلنا مجا الدنيا ترى nama dubbuu shanyii nama balleessu akkam yoommoo qaaxii fi wantoota adda addaa xiqqoo gaggarafuu kana ni jirti bira waan kanan ta'in jechuudha. Kanaafu jechuudha akka kana taraa takka homu yastaghfiruuna haala isaan araarama kadhataniin jechuudha. Maaliif hogguu xawaafan kana gufraana kan ijaan jedhanii ban kakara geesse ni jira baratiisaa jechuudha. Gufraana kan jechuun maal jira haala kufummaa sanitti hogguu xawaafan kana haaluma gufraana kan takkittiin sun jirtuun haaya gaariidha haala ammas Nabi Muhammad keessatti jiru haaya wanni kun amaana lama waan ta'eef bifa kanatti ilaalle jechuudha. Gama biraatiin tokko jireenya jechuudha tokko istighfaara. Akkasani anzala Allahu alayya amaanayni liummati wamaa kaana Allahu liyu'adhibahum فإذا مضيت تركت فيهم الاستغفار. هاي والأحاديث عن رسول الله في مطلق الاستغفار كثيرة جدا معروفة في كتب الحديث. كما حديث قرأ من تتخطى لأجل القرآن. وما لهم وما لهم معلومات إنسان سبت ألا يعذبهم الله. ألا خيسان انقطان نبدوبا. وهم على إنسان سندوبا. يصدون أرغانين دجاسن تكور أرغانيا عن المسجد الحرام. سيدا غب جماعة سنغاي. أمر رسول صويبر الرسول صويبر نبي محمد قلت حسابي مر لالي دبين أمري لمر منتنا نجا جنة خين يسون أرماتو جريو تيلي أرارم خلاتو وفرانا كجت ما إساني بتشاج جرامر أكنا مكنامت هاي أكنا جرا خانمانا غراغا هاي وني إنسان كتاني في جتولا هاي ميمال ما إساني سبت جتو الله إساني كتاني على إنسان أورغاني دچاسني مسجد خابا جماعة جتون غاف هديبية asuma dhufeetu bobbooyee imimmaan isaanii haqatee asuma deebi'e gaafa kaan umratul qadaa kan jedhamtu achi boodan sulhuma isaaniitiin nagaa isaaniitiin seenee nagajjan keenya kun masiida kanarraa dhoorgamaa jira inni masiida kan isaaniitti miti fayyaa nagaa waan argan achitti guurratan maleedha. وما كانوا إساوان دوبان تاني على إسان تينتي على إسان تينتي أولياءه أنا مسجد على إسان تينتي أنا مسجد الحرام على إسان تينتي دوبان على إسان تينتي أنا مسجد الحرام على إسان تينتي حال إسان أنا مسجد الحرام تينتي جتشو أين أنا قب أين ولي قب أين رحيم قب راهبني مسجد الحرام. Nabi Muhammadii fi asaabota kana haawwan isaanii gamana jira, haawwan masjida kana adaada gamana jira, haboo gamana jira, obboleettii gamana jira, obboleessa gamana jira, adeera gamana jira. Tila faqat halullisuam haaya taphee Nabi Muhammadiin eega achii naa ba'e hooy numan taane re nagaa yaa usaa mataa dhadhaa baatataa arii akka isin goggoonuu gartanii. Har'aaf ammoo dachaasuu danda'aniiti jiran gaafa umraa Hudeybiyaa kan jennu kana jechuudha. Rasuula fi asaabota isallee Beeytallaahil Haraamii fi Masjidal Haraamii irraa jechuudha qalbii cabinaan deebi'anii jiran jechuudha. Haala duuba isaan aanaa Masjidul Haraam hin ta'iniini jarattiin kun haala kanaan dachaasaa jirani. Namni odoo wama qaburrallee nama deebisee wayyaadha. Waan abbaa sanirraa akkamitti abbaa deebisan? Saniin kan qabu wanuma beekamu. Haya abbaadha nama abbaadha irraa deebisanii. In awliyaa'uhu. Aanan masjidal haraam hin taane tokko aanan Allaha hin taane yaa. Illa almuttaquun. Warreen Allaha sodaatu malee hin taane jechuudha. Warreen takka shirkii fi maasii eeggatu malee inuma hin taane jechuudha. Kuni kaafirtoonni wanti kana tahaniif maaliif? Walaakin aksarahum. Walaakin aksarahum. Ammoo kanaa jennu irra hedduun isaanii duuba. Laa ya'lamuun. Hin beekani dubbii waan galleef natti fakkaatti duuba. Akkasanii irra hedduu isaanii yaa'i. Irra waa xiqqishoon numa beektillee dhajaa'i yaa'i. Dubbii tana akkuma kana dura dhaabbatte malee duuba biyya takka itti baruunne keessatti marrannullee numa jirti fakkaatti warra garirraa yaa'ee guddaadha. وما كان صلاتهم. وما كان waan taane. صلاتهم. Salaanni isaanii waan taane yaa'ee. عند البيت. Beeytii biratti kan salaatan sun waan taane, beeytii biratti kan salaatan suni salaanni isaanii sun waan taane yaa'ee. إلا مكاء. Akkasani dubbiin jechuudha yaa'ee. إلا مكاء jechuudha. Harka oosuu malee waan taane, harka oosuu malee waan taane, maqaa yamkurraa deema harka oosuu malee waan taane yaa'ee. Harka oosuu malee waan taane laal ibaadaa isaanii waan fakkeessu. Garri ati wannummaan kun amma waan. Biri jaa'iba. Takkumallee waan laaltu. Salaanni kanaaf hogguu gariis harka akkanaa godhanii ibsan, akka akkana godhan takka ni beektaa? Gaafa ijoollummaa sanillee waan kana baruu dadhabe egaa. Namni gadi bareecheetu bitti hafarsaa bara. Haaya kana dhiisi kan akkanumatti qabee iyyaalli gari gari. Tuum godhee namicha sana hin dhaabbattanii. Idaa maama dhuftanii ture dhaabbatta. Haaya maaltu wanni filaasii godhe jenneeti akkana seene. Haaya. Haaya amma beeyladaan faan hogguu guute fa'aallee mukaa kanan ijaan jaani. Haalan irratti fokkise, waan kana irratti fokkise. Harka osoo malee waan taane qubbee wal keessa naqanii afaan isaanii keessa kaayanii kana kajaan kana ibaadaan isaanii tanuma duuba tana duuba takka karaan hin godhe yaayi fakkiin isii tana yaayi fakki kana godhe ba silaan zaayidaan tanaanii ba tana godhe malee. وتصدية. وتصدية. Harka dha'uu malee waan taane, harka dha'uu malee waan taane, harka dha'uu malee waan taane ibaadaan isaanii harka dha'uu malees waan taane jechuudha. Akka isaanii duuba jeeyyee harka dha'uu malee waan taane, harka dha'uu malee waan taane. Oguu garii muslima kana agartee tashwiishuuf jechallee zaayirumaan waan sanni godhan jedhanii bara harkallee ittiin dhawan jedha. Akkana ni godhan. Nama tokko nama amantaarra jiru, namni amantaa tashwiishuu qabu bakka dhageessan. Haaya akka kana akeekadhu dubbiin. Haaya harka dha'uu malees hin taane jechuudha shubbisa jedhan. Kana malee waan taane, shaamana malee waan taane akkasanii jechuudha warreen salaatu muslimtoota irraa duuba tashwiishuu barbaaddi jaratti yaayi. Qaraatiin ammoo ما كان صلاتهم عند البيت. آية وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية تجد نجرا متواتر إسيتم. Makaana salaatuhum jee illaa mukaa wa tasdiyaatan gajuu kana isa kana yeroo kana. فذوقوا العذاب. Ayyee kana malee waan taane jeeyyaayee akkasani duuba jeeyyaayee duuba maalitti as deebi'eeyaayee fadhuuquu. فذوقوا. Jarana na dhageessani eeni dhageenye eenyu baanta isuma kaafirtootan baana muslimtootan baana kixaamuu keenyattuu deebitee guuduraa gaybii gaybaa gootee nutti haasootti bagan isin taaseeti caqasaa yoo caqafta fadhuuquu laata kanuma seeni jechuudha. فذوقوا فذوقوا العذاب. فذوقوا العذاب. Kibaata jaansan godhe duuba yaa kaafirtoota azaaba dhandhamaa yaayi azaaba dhandhamaa azaaba dhandhamaa azaaba dhandhamaa kani baana duuba haa duniyaatis dhandhamaa duuba guyyaa lola badrirraa eegallee itti fufnaa duuba kan aakhiraatis dhandhamaa yaayi isin gubuu teenya warreen hin islaamayni abadan abadan akkatti naftanii yaayi. بما كنتم تكفرون. Haya gatamtan addunyaa kana gatamtu gatamu booji'amu qabeenyi jalaa saamamuudha. Abadan akkatti naftan ka addunyaa ka jennu kana yaayi. Akhiraatis akkasi jee yaayi. Azaaba dhandhamaa azaaba dhandhamaa azaaba dhandhamaa yaayi. Hayyee addunyaa keessatti illee guyyaa lola badrii yaayi. Achirraa qabdanii yeruma cufaa duuba amma lolli biyya arabaa keessatti baname lola fatee fi huneyniidhaan xumuramutti yaayi. Hanga arab if jalatti to'annaa ifii jalatti biyya biratti sossoonidha. Barbar khaalinni bara hayyummaa fi beekumsa warra amantaan tun qabdu rabbiin keenya qabu ajaa'iba. Achi boodan tabuukitti lallabeen eegale duuba warreen biyya isaanii duraanuu keessa seenanii ta'an kanatti eegale bara. Biyya arabaa ta'uu qabdi. Achi booda hanjabaa gooda. Eega xumurate booda. Haayya. بما كنتم تكفرون. Sababa isin kakafartan taataniif yaa'i. Sababa isin kakafartan taataniif rakkoon teessan kana wanni dandamtaniif duuba. Dubbiin takkanaati akeekkadhu yaa'i. إن Dubbiin tana الذين akeekkadhu. كفروا. Bareechi ilaali. Akka kana duuba isa kana bareechitee ilaalta duuba. Akka kana duuba waan ajaa'ibaati. Zooqiin tuni akka zooqolfamii bichatti taateeti warri booda tanaa laalaa bara. Ba namni dammaqin arabii jaajanii istihaaraa jedhanii waan biraa oofanii bara. Takkaa dhageessa. Azzooqu zooqulee zooqul azaaba fazuuqu eenyu al-azaaba fazuuqul azaaba hin gartuu. Haa zooqul azaaba afaanitti maaltu ati abbaa qoonqoti. San malee hin beektu. Jara keenya biratti nuti mamtaa gurgurtaa akka dhageessu. Haaya baashiruu jennee kaleen haasofne. Haaya akkasitti baashiruu jenne ba. Wajarribuu jenneeni ba. Haaya akkasan qaama itti siqiiti ifiin gubiiti ilaali jaa jira bara asi gubu. Das nama jaamu akkam nama oggodha. Akka nama oggodhu suma gaafannaa uummati. Abbuma saniitu beekaa. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. إنسانا كفرا دوبا. ينفقون أموالهم. كاسمي أخيك الدبي الذين اتخذوا دينهم لعبا ولعبا جين أما درتي ما ذاك سن دبرسيت أما ليتي دي إن شو بيساقل ألا أنا فوق قلت إمام تيجي ركون تك إسيك أبتي ركوت كابجيتشا حركة بودو إمام تيجي تين خسيتين صلاة خيسي إسي أيامهم ولا وجرا bakkuma takkatti illee wayi dhufe jiru jechuudha. As jira. Achi jira ammas. Akkasan. Akkasani dubbiini aaya irraa hafarsigaa dhayiji kanatti bara tume biyya gadii kanatti la. Sabaruma jabaa jabaa. Aaya sheechichi nama jaba. Sheechichi nama dhiira namaati. Haaya nama tawhidaati. Nama bareedaadha. Nama amantaan galte. Dhaqanii bakka biratti wanni jedhanii afaan kaatanii afaan 6, 8 fi 9 kana masjiida wanni achi jala ciisu san irraa qulfii fudhatanii san tumanii seenan. Seenanii dura mirqaananii itti amarsan harkaa wanni. Akka warra Yesuusitti gadi dhoyne akkuma dhawa jedhan. Yaa kana. Haaya dhiisumaa jedhu kun as bule je'eeti oduma garagaru oduma gaggara asii salaata ka'ee salaata leelii salaatee gara gaggaranii numa dhibdi si dhiiru eessuma rabbi. Garamiin jisbaan dhuftii asii wanni jettu osuma jiru akeekkate oguu akeekkatu namni gandaafis yaa sheekan ijjeessan jedhanii tokko jiranii lafaa ka'anii qurxaa fi wahayyuu tolfatanii mucaa cufa haqawwee qabus asiin gad deebisee isaan wanta qabu quban qaba. Fudhaniituma afaan musbii azaanan kana bar bira gaanii ulaa achi qabeetuma seenee namichi bu'aa jira. Ja'a. Mee aficha maal bocha? Mahabbaa rasuulatu na boochise. Mahabbaa rasuula si boochise. Rasuula kamittiin argee tumuu dhabee jechuu dhabbeefta malee shari'aa isaa balleessite mahabbaan rasuula akka kana hogguu hoo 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 itti seene inni ifirraa duf hin goone aalamni namaa duraan tolfatee dhufu ijjeessi dhaqu. Uunyen jilbaalatti keessaa Amma dhuguma baanaaf amma namni waa galee hin gaaruma. Wanni biraa asuma wajjin tun jiru jechi akkamittiin tumuu dhabee dhabicha. Shari'aa balleessee isa barbaada bara. Akkuma reefu tana jennu kana isa barbaaduudhaaf booche malee haa onneen si qabde. Inna allaziina kafaruu isaan nan kafran. ينفقون أموالهم Fequuna ni kennan duuba. أموالهم Rawwan isaanii ni kennan yaayi. Rawwan isaanii ni kennan yaayi. Akeekkadhu duuba. Hodhoowwan isaanii ni kennan jechuudha. Haayya amma reefun tana qaaman dura qaama waan tokko tokko dalaguudhaan amma hoo qabeenyi isaaniitis bahaa jira jechuudha. Amantaa gufachiisuudhaaf jecha harbii rasuulaa kanaan keessatti haayya rawwan isaaniitti kennan yaayi nama garii kafarsiisuudhaaf jecha maaliif jecha liya soddoo يصدوا akka dachaasaniif jecha duuba. عن سبيل الله Karaa Allaarraa akka dachaasaniif jecha yaayi. Karaa Allaarraa karaa haqaa kanarraa akka dachaasaniif jecha rasuulan dura dhaabbatanii waraana jechuu walitti qabanii waraana kanarratti waan barbaachisu baasii godhanii jechuudha. Dubbiin takkanaati yaayi akkasanii duuba mantana gaariidha. Lolli Badriitii fi lolli Uhudiitii fi lolli Ahzaab jedha. Loluma sadeen kana bichaa yoo laale qabeenya achirratti ganna qabanii ija adda ija Qureesh irraa ba'a. Uummata sanii nyaataa fi dhugaatii haya meeshaa isaan kan Nabi Muhammadiin fi warreen haqaa kana duraan dhaabbatanii bituudha jechuudha. Karaa adda addaatiin jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Hayyee fasayunfiquuna. فسينفقونها Isaan ganaadha kennanii ganaadha kennan fuulduraa biyyaay. Wayii duuba asirratti irra dhaabbataa duuba. Fuuldurallee numa baasumaa bitaayyaay. ثم تكون عليهم Hayyee summa takuunu eeganaa ni taati duuba. عليهم Isaan san irratti ni taati yaayi. حسرة Sheenaadha isaan san irratti taati dubbiin sun yaayi. Akkasanii sheenaadha isaan irratti taati yaayi. Akban sani. Haayya. Sheena garagaltii dubbiin. Haaya hoo. Summa hoo. ثم يغلبون Eeganaani mo'amani eeganaani mo'aman yaayi. Eenyu duuba jessuu dandayan duuba. Amantaa kam dhaabuu danda'an duuba. Eeganaani mo'amani eeganaani mo'aman yaayi. كتب الله لأغلبن أنا ورسولي من العزة لله ولرسوله وللمؤمنين من أكاسني إغناني ومن ترى في زمن جراي لما بين الإنفاق المذكور وبين ظهور دولة الإسلام من الامتداد الجرد وإما التراخي في الرتبة تكو تراخي الرتبة في الزمن وسنتين لما بين بذل المال وعدم حصول المقصود من المباينة خناجريا akkasitti taraaqii karaa lamatti naanaqi jaayya zamaanii fi rutbii jedhee naanaqi jaayyaay eeganaan immoo ammayyaay. والذين كفروا ثم تكون عليه مسرة بسم يغلبون خان تراخي قد يقول آيه فسينفقون ثم تكون تراخي قد. ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون أمس تراخي جدو تنقوري تراخي تراخي خجل والذين كفروا. والذين كفروا. ولين كبرياي. إلى جهنم. gara jahannamitti duuba يحشرون. Ni oofamani ni oofamani ay takkaa'uu walitti qabamayyaay takkaa'uu ni kaafamayyaay akkatti naftuufi duuba warreen kafaran jechuun warreen kufruma irratti turan jechuudha. لأن من هؤلاء المذكورين خنر سابقا من أسلم وحسن إسلام كيس جيران كافر توتا كان كيس حسن انتين يجو كفر مرة توران بان يجو والذين كفروا لا جهنم يحشرون gara jahannamitti oofamayyaa garuma isii bichatti oofamayyaa garuma isii qofatti oofamayyaa gara biratti osoo hin ta'initti duuba yeroo maaliif hin boohaman duuba yaa'ee mee bakka tana haasa'e. ليميز الله. Onoo liyamiiza Allaahu Allaha duuba jechuudha akka duuba foof jecha Allah akka foof jecha yaa'ee. الخبيث. الخبيث jechuun الفريق الخبيث guuta tuutatti fokkattuu taate taajuutuu taate duuba kan aqiidan isii fokkattuu taate duuba tan hojiin isii fokkattuu taate yaayi tan jechi isii fokkattuu taate duuba isiisanii akka foof jecha duuba ثم يغلبون على من الطيب. من الطيب. من الفريق الطيب جنان ياي كافر توتا سنرا طيب مؤمن توتا هاي توتا غرتي غاري تاتي خنا قيدان سيدا غاري خنجتي سيدا غاري خنوجي وجيني سيدا غاري نبو محمد كان دور سمت إسين إسي سنرا كغرتي فقطو سنفوم جتاي سنيف جتا ثم يغلبون إذا وماني ونمو أمن التنافياي. ويجعل الخبيث. Ayyee Allah akka godhuuf jecha ammas. الخبيث. Jamii jalatti attala. Allah akka godhuuf jecha duuba alkhabiisa jechuudha. Isa fokkataa ta'e sanii tuuta fokkattuu taate san tuuta juutuu taate san. بعضه. Garii isaa akka godhuuf jecha. على بعض. Garii irratti akka godhuuf jecha. Garii isaanii garii irratti akka godhuuf jecha. Ammasoo eega walirra guuree kam godha? فيركمه. Isa sana akka wali qabuuf jecha duuba jami'an. جميعا. Cufa haala ta'aniin akka wali qabuuf jecha ayyee akka wali qabuuf jecha cufa haala ta'aniin yaay akka wali qabuuf jecha cufa haala ta'aniin yaay wali qabuun wali guuruudha. Wali qabuun wali guuruudha. Wali guuruu wal kokkorsiisuudha. Walirratti haqaaruudha. Akka shafaa jimaa duuba yaa'ee akka sani yaa'ee kaanii fi kan walitti maxxansa yaa'ee wal kokkorsiisa yaa'ee walitti akka rakkisan godha duuba dubbiin takkanaati jee yaa'ee jami'an cufa haala ta'aniin akka wali qabuuf jecha akka wali guuruuf jecha yaa'ee. ويجعله. Gaariidha. Eegana akka darbuuf jecha oggoonii fi darbuu kana fayyadaaluu isa sana akka godhuuf jecha fi jahannama. في جهنم. جهنم keessatti akka godhuuf jecha ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض إلى ياي فيركمه جميعا سدياي فيجعله أمر دوب جياي إلا دوب ثم يغلبون تياي eegana akka wali qabamaniif jecha jahannam keessatti akka wali qabamaniif jecha achi keessa darbee yaaye ulaa'ika. أولئك. Aboo gattaay gattaan sossooñaati aboo gattaay taay gad. أولئك. Gattaa ijaa jira wanni oofaa jiru kalaama haaliqaati hin baasu bahu kabiraa waliin deeminiiti achuma dhaabbadhu. أولئك إسانا سندوبا خمبانا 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 خبيسي سنبانا فريق الخبيسي سنبانا. هم. إسان سندوبا. الخاسرون. إسان ماتهم قولاي إسان ماتهم قولا إسان ماتهم قولا إسان ماتهم قولاي. Thank you. Jedhan. Kottu abbaalee maddaa silaa waraabee ala kana guutuu. Deemu gaasuma. Kobo gora. Hoggat deemna asuma. Deemu. Salaam alaikum. Kafalta finayyaa jirra nama qabdeen dhaabinii lafanii akkan seennu hin godhinii yeroo teenyatti fayyadamuu qabna jaa jira. Nuti yeroo hin qabnu ba. Gargaaruu keessatti jirtu. Maaddaan tafsiiraa baatee maaddaan biraa akka usulaa gizee seentu kun. Dhaabuu kaseen karaa kennaa jaa jirtu. Dhaabbatu warri gartee guutuu waan bahin dhaabbatu irra. Haa kaseen tuseen hin dhaabbatanii. Dafi dafi dafi. Wal duuban deeminaa kan waliin haa godhaa yaa'anii. Haa haa. Haya. Bu'uurri sadeessituu ka sadarkaa sadiitti jirtu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نبي ربي جهرا ويدوبا. Ormawwan irratti moo'e, ormawwan irratti moo'e. Ormanni suni duuba, ormi suni mutafarriqiina gargar baba'uu kan ta'an duuba. Gabbaraa isaanii keessatti gargar baba'uu haa ta'u. Akeekamuma dubbiinsi agaluu waayee. أن النبي نبي ربي جاءني ملتي على أناس نرمى ونبتي ملتي متفرقين النسم برقر ببوغة قد في عبادات دبر وإنسان في ست ذنبا إنسان الرام جراي. Bakki taa'an akkatti waliin fuudhu, gariinis akkuma firra taa'ee qaraa jechuudha. Nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Ayyee, nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Amma addunyaa bakka jirutti beekametti. Nama mareetu tagabbaruutu jiraay. Gabbaru jilbeeffaa hin gabbaru. Dhaabatummaan hunduu kan maqaan isaa taate duuba lubbuun kan deemu. Jedhamuu achi wal fudhattee baay'ee abu amlaak yaa'ee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroon tafsiiraa dhumatee jira. Amma maaddaan itti aantu ta'usulaa seentee jirti. Ammas gareen kun gizee bahillee garee buluukaa itti aanaa gareen buluukaatilleen akkasumatti nama hedduu manni kunilleen isaan hin fuudhu. Maashaallah sheeyni keenya darasaa akka Oromiyaattuu namni isaan irra qabu hin jiru hedduudha. Sagaleen hin dhaga'amu gizee sheeynii waraabu jiru jechuudha. Akka hin dhaga'amne numan beeka. Maayikiin nuti qabnu tokkolleen nuuf hojjetuu dide akkam goone kumarraa jala keenye. Inshaallah peejii sheekaafis ni banna. Peejii sheekaatiin haala mijjeessinee sagaleenis akka qixa sirriitti dhaga'amutti barnoo.